Bichaa quraana dubbata namni itti geeffameen ilaala sodaata. Ija maaltu laalee isarra dhaabata, hatee hatee laalee ijarraa butata, malaayikaa tarkisee fideerra dhaabata, maulaan hin ammaraa azaabatti gata. Jara maasiyaatiif qopheeffame boota, yennaa keessa bu'ee laalatee gubaata. Malaayikaa azaabaa waameetti watwaata, rabbi nu haa ajjeesu jechuu kadhata, duutin jiru jedhee malaayikaan ifata, sila diiniin nageenye jedhee gaafata, waan ta'u wallaalee keessa taa'ee watwaata, guggubata kan wasfii hin qabne laala. Yennaa biraan gahu gaafata rabbiini, azaabni koo haqqii miti gaa jedhaani. Haqqiidha yaa gooftaa kan keenya jedhanii, kakatanii himaan hafuu kajeelanii, waan dur shakkaanii ijumaan arganii, jennaan maulaan jedhaan gooftichi guddaani. Azaaba qammasaa hojii keessaniini, gatii duniyaa irratti amanuu dhiiftani. Ani isin hin miine hojuma keessanii, isin hin fayyadu hadha amanuuni, rusuloota ergee dur himeeraani. Amanuu diddanii jara sobsiiftanii, hadha gaa azaabni kun taa'umsa keessanii keessatti hafaadhuun hin jiru sila. Allahu Akbar. Gariin ala dhufee azaabicha laale, haqqii ta'uu baree naasuu of wallaale. Hadha haqqii ta'uun isaa kunnaa galee jedhee duniyaa irratti deebi'uu kajeele, rabbi isaa kadhataa waan jedhu wallaale. Yaa rabbi na deebisin abbadaa galee, anja keen diduu utuu durnaa galee, deebiin hadhan jiru dursi hafe malee, rasuula ergeeraa sintu dide malee, utuu amantanii hadda sinii tole, du'uun isin jiru taa'uudhuma malee, laalataa taa'uudha haara galfii malee, garii wal gaafataa achitti wal lole, garii wal gaafataa achitti wal lole, jarri karaa shirkii irratti walii galee, jarri giitoon qabne waan naadhaan qoccole, nurraan qooddattanuu azaaba xinnoolle, nu hoofiin beeknu sin hordofne malee, waan hojjenne hundaa isinumaan bullee, hadhamaa nurraa dhowwuu diddaan gar tokkollee sin ilaalle wanjallee rabba laalaa. Allahu Akbar. Hin jedhaniin egaa jarumti waan naani, inni eessa jira hadha wal caallaani, azaabni wal qixxee dhuma nu lamaani, yedduu garboota isaa farade maulaani, kan azaabaatiif kan jannata galaani, wal qoodee fudhatee lamuu maal jettanii, gariin immoo shayxaanumaa wal lolani, isan nu jallisee yaa rabbi jedhaani, kana jedhee shayxaana himata namni, yaa rabbi isa jallisuun qabu ani, kan jallate argee waame malee ani jedheetti dubbata rabbitti shayxaanni. Jennaan maulaan nabii irratti waliin lolini, waan fayyadu taa'ii qammas ilaalaa. Allahu Akbar. Wanta achi keessatti nyaatanus gubaadha, marrumaan murmuree gayyaasa garaadha, hin danfa jedhanii garaatti gubaadha, bisaan inni dhugus waan gubaa danfaadha, eessa dhaquu jira cinqamaa taa'uudha. Yaa Rabbi. Du'uun illee hin jiru keessumatti hafuudha, wanti kana fidu immoo hadda shakkuudha, rabbitti amananii abbaduu diduudha, waan inni dhowwirraa dhowwamuu dadhabuudha, gaffaluudha ibaadaa rabbal maulaa. Qajeeluma rabbiin kadhanna amma amma hin jenne malee immoo qajeelchaan isuma. Amiin. Yoonni namaa tolchee hin badu dhumuma, mee du'aa kadhadhaa niyyaadhaa walumaa, walii laphee baachuu nu wayya yaa namaa, walumarraa qabnaa haqqii obbolummaa. Mee kasabuu dhiisaa walitti ormummaa, rabbiin nuu moggaasee maqaa islaamummaa. Obbolaadha jedhee nabiyyiin dhugumaa, namni qabe hariin karaa islaamummaa, jecha nabii kanan didinaa yaa namaa, namni jecha isaanii didan azabama, namni jecha isaanii qaben fayyadama, rabbis nuun jedheera moominni hunduma, obbolaadha jedhee hime kitaabuma, walii tolchaa jedhe hedduu obbolummaa, mee tolfadhaa himmaa waan khayrii walii dhimmaa, walii himaa ajaaf gaarii abbolaa. Gaarii walii himne itti wal gorsiina, ajaa walii himne irraa wal dhowwina, Marhaba. waan bornu fayyadutti wal jabeessina, waan bornu miidhurraa wal faffageessina, warri beektan maal naa giroon hin jedhina, waan rabbi sin barsiise walin dhoksina. Deemsoon ooluu maaliif wajjin qabrii seenna, nagaduuni dhiifne maa fudhannee deemna, biyya nagadaatoo maaliif irraanfanna, indoo duwwaa qabne maa adeemsa eegna, shaanii nagadaati miti wanta akkana, lakkisaa meellaaf nuu dubbii diinii kana, akka hojjettanii jedheera maulaana. Kana rabbuman nuun jedhe gaa Qur'aana, amma yoo keessa isaa laalle yaa jarana, akhiraa waan keessa deemuu hin qabne kana. Yoo azaaba ta'e maaluma malanna, gaafas malli hin jiru hadda walii himna. Khayrii wal gorsina, walirraa nagadanna, najaabaana azaabicha saala. Keenya nuun jedhee jira, namni hundi kasaaruma keessa jira. Jara amananii hojii gaggaariirra hojjetanu malee waan faayidaa jara. Jara haqqii walii dhaamanu akhira, kan sabrii walii dhaamanu waan gararra, kan khayrii wal gorsan waan faayidaa jara, kan wal jajjabeessan nagada akhira. Namni jara akkanaa hin ta'in kasaara, biyya duniyaa taa'ee umrii of fixaara, faayidaa boriin argatu umrii isaarra. Namni diinii malee taa'e duniyaarra qaxaroo umrii isaa taasise kasaara. Mee hin gaffalinaa nagadaa walirraa, walii laphee baadhaa walitti maadaraa, waan rabbi nuu hime ibse kitaabarraa, gaafa galli geesse hundinuu adda dubbate maulaan. Gaafa sakratal mawt ittiin nutti dhufte, haqqii waan nu wallaalle nutti mul'ifte. Gaafa sargina hunda waan wareegamte, ijji hin hubatti waan adda shakkite, jazaa khayriif sharrii waan adda hojjete, gaafa haqiiqaa isaa hundumaa argite. Gooftichi malaayikaa isaa ammarate, ibiddatti gataa nama jajallate, kan rabbiin biratti shaarrakee waammate, kan salaata dide, kan zakaa dhowwate, kan ji'a Ramadaan otuu beekuu nyaate, kan otuu danda'u hajja'uu dagate. Gaafas hundumattuu gaabbiinsaa mumullate, haddagate gaafas waan qabu mala. الله الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله، الحبيب عند الله، عليه الصلاة والسلام من الله. الله الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله، الحبيب عند الله، عليه الصلاة والسلام من الله. Barkuu waan nama miidhu walii himuudha, dhagahaa yaabbolaa kun walii dhimmuudha, shirrii waan hin tolle walii hazzanuudha, haqqii obbolummaa walii yaadachuudha, rabbumaa jedhanii khayrii wal gorsuudha, nabuma jedhanii diiniin nasihaadha, karaa nama miidhuurraa wal deebisuudha. Namni rabbi fedheef qalbiidhaan qabuudha, wanti nama miidhuu qoodaa lamatuudha: waan rabbi hojjechuu ammaree diduudha, lammeessaa waan rabbiin dhowwe hojjechuudha. Kanuma lamaaniin azaaba galuudha. Kana biran darbuu qoodaa lamatuudha. Kanuma eeggachuu dadhabee laalachuudha, hubachuudha, ibidduu dhowwe maasiyaan danuudha. Hammam beekun himaa, baraarraa baqadha. Atiin laaffisinaa, azaabni jabaadha. Azaaba baqachuu maasiyaa dhiisuudha, hojii hojii ofiitiin qabrii ciisuudha. Qabrii yookaan caffee jannataa ta'uudha, yookaan immoo boolloo ibiddaa ta'uudha, akka hojii khayriitiif sharrii ta'uudha. Bareechaa eeggadha, maasiyaan hamtuudha. Awwallisaa rabbiitti waa shaarrakuudha. Maasiyaa keessaa immoo inni waan jabaadha, shirkii rabbi namaa anniisu beekamaadha. Qur'aanuma rabbii dubbate haqqiidha. Bareechaa eeggadha, inni waan hamaadha. Dhiisa rabbii dhabuun kun dubbii jabaadha. Dhiisa rabbii dhabuun kun dubbii jabaadha. Shirkii jechuun rabbiin bira waa qabuudha, fayyaduudhaaf miidhuu keessatti jechuudha. Khayriif sharrii naasuuf gammachuu shakkuudha, rabbiin ta'uu shakkee waa bira fiduudha. Waatu rabbii wajjin hojjete jechuudha, khayri waatu rabbii wajjin hojjete jechuudha. Insiif jinnii keessa gaayaa malaayikaadha, nam tokko isa gargaara jechuun shirkiidha. Rabbiin hunduma isaarraa qulqullaa'aadha. Makluuqa hundarraa inni of gahaadha, waa isan gargaaru inni danda'aadha, waan argamu hundaa isuma fedhaadha. Kana qalbiittidha, shirkiirraa fagaadha. Baraa dubbiin shirkii kun sodaachisaadha. Takka azabeelleen baasu kan shirkiidha, hindu'uun jiraatu laalaansaa cinqiidha. Meeqqaataa isaa baraa keessumatti hafuudha, kan waa bahuu hin qabne zalaalam gubachuudha, cinqamuudha, kan wasfii hin qabne laala. Allahu Akbar. Kan zinaa jedhanus maasiyaa jabduudha, haqqii malee islaama nafsii baasuudha, haqqii haadhaaf abbaa balleessee miidhuudha, ammas immoo sihirii namatti hojjechuudha, nama hasaduudhaaf walitti naquudha. Ammoo khamrii dhuguuf sobuudhaaf kooruudha. Waa namaa hatuudhaaf gubboo fudhachuudha. Ammoo soba namatti masakkaruudha. Ammoo haqqii dabsee soba faraduudha. Waa namaa kakatee sobaan fudhachuudha. Nama hamachuudha. Firooma kutuudha. Ammas immoo haqqii yatiimaa nyaachuudha. Moomina of eegu zinaan arrabsuudha. Moomintitti of eegdu wajjin jechuudha. Waan hin beekne sobaan jararra kaahuudha. Kun hundumti isaatuu dambii gurguddaadha. Ammas immoo nafsii ofii ajjeesuudha. Ibaadaa namni naaf argu jechuudha. Rabbii jechuu dhiisee jajuu barbaaduudha. Kun hundumti siituu maasiyaa jabduudha. Rabbi nu haa eegu bareechaa irraa baqadhaa tottoobadhaa qajeelaa dhiisa maulaa. Inshallah. Inshallah. Hadaraa waan amma lakkaa'amee darbe bareechaa eeggadhaa yoommoo duraan darbe toobadhaati irraa deebi'aa waan darbe. Inshallah. Kan hammamtaa nuuf nafsiin nu gaallabe bakka jaalala isaa nu geeffate qabe bowwaa azaabichaatti bornuun caccabe kan firrin birmanneef yoo attam lallabe. Jismii nyaatee fixaa azaabni lallabe deebisee magarsaa gooftaan maal dadhaabe. Ala cinaacha isaa gar tokkorraa gubee tokko margee eegaa taraa taraa darbee ruuxiin isaan bahuu inni hin fixu gubee beellirra kaa'amnaa waa nyaachuu hassabe malaayikaa kadhataa waa nyaatu lallabe malaayikaan hin fidaaf waa marrumaan gubee gayyaasu akka waan nama kaasaan kaabe ammas hin kadhataa yennaa dheebuun qabee bisaan gubaa fidaaf ittuu sa'azzabe halkiin diinii laafaa eeggachuu dadhabe cinqiidhaan of eeguu maaluma hassabe. Soba duwwaa ta'e haqqiin abbaa dhabe sheexaanni gammadee waldaa waldaa qabe haqqiin deemaa dhufee karaa bahu dhabe diinii fafakkeessee baaxilaa wal sobe ajnabiyyaa laalaa wajjin qaama sobe rasuul kana dhowwuu yoomna gahuu dhabe nafsii dide malee sheexaanaa wal qabe gaayaa laaluu miti jismii wal qaqqaabe taa'ee wajjin qaama hadiisachi qabe karaa nabii kootii lafumatti gobe lafaa babaafataa waan hin jirre sobe yaabbolaa koo dara toobadhaa waan darbe. Rabbiin isa namaa yoo deebi'ee gaabbe kootuun beekuu siniif qalbiin koo na jabe. Azaabicha cimaa kan hin naamne gube azaabicha cimaa kan hin naamne gube kitaabuma malee lafaan fuune sobe kanaaf sodaan isaa keessa koo na hube hadaraa du'aa'ii naa kadhaadhaa dudduube nan irraanfaatinaa daaraa yaabbolaa. Dambii jechuun baraa gurguddaaf xinnoodha. Caalimatti deemaa walii layyaadha. Muraadiin koo khayrii wal yaadachiisuudha. Namni khayrii barbaaduun jibbu baruudha. Dambii waan hafesiin yaadachiisuun fedha. Yaadatanii irraa baqachuu gaariidha. Haqqii malee islaama dhiiga buusuudha. Giidoo qaba jedhee rukutee miidhuudha. Islaamaan rabsee qalbii isaa cabsuudha. Arrabaan saraqee ijaan xinneessuudha. Bittaaf gurgurtaadhaan safara kutuudha. Waa walitti malee sobaan nagaduudha. Ollaa ofii miidhee haqqii balleessuudha. Kasabuu keessattis daarii cunqursuudha. Abbaan manaa haqqii warraa balleessuudha. Daara baasuu didee qallabaan miidhuudha. Maarii sii dhowwatee humnaan fudhachuudha. Warri sabbaa manaatiin buluu diduudha. Otuma inni miidhiin itti jallachuudha. Ajnabiyyaa laaluuf harka wal qabuudha. Wanta amma dubbanne hundisaa dhowwamaadha. Mee faladhaa dhiisuusaatti ajjala. Ammas waan rabbi dhowwetti ammaruudha. Waan rabbi ammaree irraa nama dhowwuudha. Warra isaa tallaqee itti deebi'uudha. Shertii baballeessee shari'aa jibbuudha. Biyya duniyaa taa'uun kun gizee bicuudha. Hadha moo boran deema jedhaa taa'uudha. Yoo irraanfanne soo hin ooltu dhufuudha. Kan hammam taanuuf shari'aa diduudha. Aduun lixee bahuun as nutti deemuudha. Kaniidhaan qataroon irrumaa jabuudha. Gaafa dhuftee geesse asumaan ka'uudha. Wanti qaban arii lafumatti hafuudha. Hojuma isaa duwwaa fudhatee deemuudha. Ajatus gaarumuus wal ga'uun haqqiidha. Khayrii isaatiif sharrii waliin mazzanuudha. Maasiyaa hojjechuun kun of bazzaruudha. Amrii rabbii diduun kun of zollumuudha. Hadiisarraa dhabuun kun of khayyanuudha. Khayrii isaatiif sharrii waliin mazzanuudha. Yoo sharrittiin caalte azaaba galuudha. Yoo khayriin caalte kan jannataa ita'uudha. Gammaduudha fuulduree rabba laalaa. Amaanaa khayyanuudhaaf ribaa nyaachuudha. Haadha hiyyeessaatiif yatiima miidhuudha. Waan nam tokko bitaaru irratti bituudha. Gurgurtaa nam tokko irratti gurguruudha. Haasa'annaa tokko irratti haasa'achuudha. Yoo isa duraatii ee jedhe kennuudha. Qumaara taphatee walirraa nyaachuudha. Waan kallabuun isaa wajjabe miidhuudha. Hayawaana nyaachuuf dhuguu dhabsiisuudha. Waan giidoosii malee waa giddisiisuudha. Waan ruuhii qabdummoo ibiddaan gubuudha. Islaamaan oduudha. Maqaa waliin xinneessu wal moggaasuudha. Wal jajaala malee hundinuu maasiyaadha. Jajjabaadha, eeggadha, boriif tola. Maasiyaan ammallee hin jira danuudha. Matuma mataarraa wal yaadachiisuudha. Warra isaa xallaqee deebi'ee mormuudha. Hin heerumtu jedhee xiiqiidhaan qabuudha. Yookaan azaakaa xallaquu diduudha. Kan jaalala hin qabne miidhaa barbaaduudha. Ammas nikaa namaa irratti hidhachuudha. Ammas utuu iddaan hin dhumin fuuchuudha. Yoo irraa du'e iddaan ji'a 4 gahuudha. Ammoo bultii 10 itti dabaluudha. Yoo xallaqe deebii sadi qullaahuudha. Qulqullummaan deebii saditti dhufuudha. Nama kana qabuuf akkana jechuudha. Nama kana hin qabne ji'a sadituudha. Yoo hamlii qabaatan isuma dahuudha. Kan nama xallaqees kan du'es jechuudha. Akkanatti shari'aa nabii eeggachuudha, barachuudha. Yoo didan namaan lola. Sallallahu alayhi wa sallam. Yoo shari'aa gatan Rabbitu dallana. Gooftaan nabiyyi isaatti buuse Quraana. Sallallahu alayhi Hordofaa nuun jedhee rasuula mubiina. Karaa haqqii isaa jabaadhaa moomina. Rabbi toonutti ergee nabii caala akkana. Hadiisa isaanii maal abdannee laaffifna. Kan nuu ibse isaanii karaa isliminna. Jecha isaanii dinnee bor Rabbiin maal jenna. Kan isaan barsiise hadiisaaf Qur'aana. Bor immoo gaafachuudhaaf jira Mawlaana. Walitti nu qabee makhluuqaaf nabiina. Ummataan hin geenye ergaa kan koo kana. Waan amma malaayikaa kootti erge Qur'aana. Jaruma dide moo sintun geessisinna. Yaa gooftaa hin beektaa zaahiraaf baaxina. Nu ittiin geenye irraa attamiin dhoksina. Yaa garboota waan isinitti erge kana. Dhiiftanii kan biraa maa hojjettan kana. Wantan ergadhe hoo akkanaaf akkaana. Jecha koo gattanii eessaa fuutan kana. Gaafanni nuun jedhee maaluma jawwabna. Beekumsa nabii kee jaalle moo maal jenna. Subhanallah. Ofumaa balleessaa ofitti faranna. Nun zollomu Rabbiin kan keenya Mawlaana. Gama gamaa laalaa dubbii jabaa akkana. Hamma beeknu himnee wal babarsiifanna. Karaa nabii kanaa dhagahuun jibbina. Qalbiidhaan walirraa barannee hojjenna. Yoos shafa'aa nabii akhiraa arganna. Yoos dhiisa Rabbichaa argannee gammanna. Yoos jahannama isaa sana najaa baana. Yoos jaalala isaatiin fuula isaatti baana. Yoos dhiisa, yoos jannata isaatiin gammadaa shallamamna hin arganna, jabaadhaa inshaallah. Diiniin nabii baraa qoodaa lamatuudha. Tokko waan Rabbi ammare hojjechuudha. Tokko waan Rabbi dhowwu irraa dhowwamuudha. Inni gaa himamee darbeera jechuudha. Irraa baqachuudha. Waan bor nu miidhurraa nu eegi jechuudha. Itti gala ofii borii yaadachuudha. Waan bor namaan tolle irraa fagaachuudha. Waan bor namaa tolu irratti jabaachuudha. Eega deemsinoollee hammamiif jechuudha. Otuun asabamin of asabachuudha. Waan Rabbi ammaree irratti jabaachuudha. Waan Rabbi ammare nan hima jechuudha. Hamma Rabbi na yaadachiise bichuudha. Waajibni awwalaa Rabbumaan baruudha. Inni argamaadhaan dhabamu jechuudha. Inni haaraa miti, turaadha jechuudha. Makluuqan fakkaatu adda adda jechuudha. Wahitti naajomu ofiin dhaabataadha. Lama sadii miti, tokkicha jechuudha. Danda'aadha malee hin dadhabu jechuudha. Waa danda'aadha malee hin dadhabu jechuudha. Waa san giddisiisuu fedhaadha jechuudha. Beekaadha malee waa wallaalu jechuudha. Fayyaadhuma malee hin du'u jechuudha. Dhagahaadha malee duudhaa miti jechuudha. Inni jaamaa miti, argaadha jechuudha. Duudina arrabaa hin qabu jechuudha. Dubbataadha malee gooftichi halqiidha. Wasfiin guutuun harii waajiba jechuudha. Wasfiin hidduun harii mustahiil ta'uudha. Hojjechuuniif dhiisuun jaa'iza ta'uudha. Waajibaa mustahiil addaan barachuudha. Summa haadhaa ma'naa laa ilaaha illa Allah, laa macbuuda fil wujuudi illa Allah. Waajibni rusuloota afur jedhama. Arfan sun maalinni yoo jettan nan hima. Faxaanaadha malee hin qabanu gowwummaa. Dhugaa himan malee waan sobanu nama. Ummataan gaha waan Rabbi erge hundumaa. Waa tokko hin dhoksanu jarri amanama. Akkana. Khiyaanaan qabanu waa tokko tasuma. Jaa'iz jaraa tokko isiniifan hima. Wasfiin namni qabu jaraa jaa'izuma. Nyaachuudhaaf dhuguufa jarrinis namuma. Rabbi waayitti ergee caalchise hundumaa. Yoo isa qofatti himeef nabiyyii jedhama. Akkana. Yoo ummatatti ergeef rasuula jedhama. Nabiyyii jedhama, rasuula jedhama. Jarri Rabbiin isaa sifate ergama. Ergamaa Rabbiitiin buluu waajibuma. Namni qaalii jaraa diden gaafatama. Rasuula hordofuu waajiba beekama. Waliyyoota jechuu moomina hunduma. Keessattuu kan Rabbiin sodaatu keessuma. Ibaadaa hojjetaa diinitti dawwaama. Kan taqwaasaa qabu galgalaaf ganama. Kan ridaa Rabbii isaa barbaadu amma amma. Kan maasiyaan irraa hin argamne tasuma. Kan jara akkanaa haqqiin jaalaluma. Rabbumaa jedhanii haqqi islaamummaa. Waa hordofaan jennee karaa waliyyummaa. Layyaa baradhaa waajibaaf sunnumaa. Waajibni Rabbii kan lakkaa'ame amma. Sifanni gugguutu waajibni 20. Mustahiilli sarraa hin malles 20. Jaa'izni isaa tokko himameera amma. 41 hubadhaa yaa nama. Ammas kan rusuloota isaa arfan amma. Mustahiilli jaraas afur akkanuma. Jaa'iz jaraa tokko sagaltu argama. 41 walitti 50. جامع قول لا إله إلا الله محمد رسول الله المختار عند الله من قريش وأبوه عبد الله. Islaamummaa jechuu waa shan hojjechuudha. Durri isaa shahaadaa lamman dubbachuudha. Arrabaaf qalbiidhaa wal gattamsiisuudha. Lammeessaan salaataa, sadeessaan zakaadha. Arfeessaan soomuudha, shanaffaan hajjiidha. Namni galaaf karaa danda'u jechuudha. Islaamummaan kana baranii hojjechuudha, jabaachuudha waan namaa ta'u galaa. Imaanii jechuun kun waa jaha baradha. Jalqabni imaanii Rabbitti amanuudha. Lammaffaan malaayikaa qabaachuu baruudha. Sadaffaan kitaaba buusuutti amanuudha. Arfaffaan ergamoota isaa dhugeessuudha. Shanaffaan guyyaa akhiraa amanuudha. Jahaffaan qadaadhaaf qadara amanuudha. Qadaaf qadar jechuun Rabbitti hirkisuudha. Khayriif sharrii hundaa isuma jechuudha. Namni argamsiisuu hin danda'u jechuudha. Waan tolus waan badus harka isaa kaahuudha. Naasuudhas gammachuus firdii isaa ta'uudha. Firdii isaatiin malee hin argamu jechuudha. Wanti inni dabarsee hin hafu jechuudha. Wanti inni hin dabarsiin hin ta'u jechuudha. Kana gaa. Amri harkuma isaa ta'uu baruudha. Wanti inni irra dhufu sababa ta'uudha. Rabbi nu haa eegu niyyaa keessan eeggadhaa qalbiittidha. Hundinuu min indillah. Allah Allah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah al-Habib عند الله عليه الصلاة والسلام من الله. الله الله لا إله إلا الله محمد رسول الله الحبيب عند الله عليه الصلاة والسلام من الله. الله الله لا إله إلا الله محمد رسول الله الحبيب عند الله عليه الصلاة والسلام من الله. الله الله لا إله